Guutamuu qaba akka wasitti nammuuf. Guuttee Akkasitti nagamuufi. Mataarra keessee karaa karaa wal jijjiirta mataa asirriitti akka mul'atu. Okay. Sa'a dhugaa mataarra qabi. Let's go ወደ ውጊያ ጦርነት ጀምረዋል። ጦርነት ጀምረዋል። ቀቀየር የሮ ዲጋር 24. ወልጅጅሪ ወልጅጅጅር ሁኖ burcuqqoo sadii waa mataarra keessee asii gaditti ni Abduu see gawwaa hin ta'in itti naqi jalqabi booda ala dhaqxee kudha wayi keessa xabaayin kee laalee Koolgeetiin dibadda khalaas. Koolgeetii garaan laaftu cakkaanyi naat. Qeerka jimmaa taarik sarraash warabbal kaaba taarik sarra. Piliis dhaqaatii achitti gaafadhaa kaa na yeellaa waan akkasii. Indee? Eh. Abduu see. Abu wallahi አይማርም ነፍስክ ነፍስክ አይማርም። አይ ስልኪን እየጨጨብጥ Laaqadhu laaqadhu bareechi arganni fuula kee kana balleessu. Kunoo laal. Bani bani. Abduu see tara Gaffaatumaaf achi qabdee kaasee yaad. Banaadha bara. Fuulatti kun asitti dibadhuu siin jedhe ija jala ija jala. Maki. እናትህ Booda. አዎ ማን ነው ነው ናኝታምቲ Kireemii dibataatti ani koo koolgeettii ija kana jala dibadhu si. Yaa Rabbi. ክሬሚ Koolgeettii dibadhu ayya ija jala. miti wallahi kireemii miti dibachaan jira bara Abduu see kana caala akkamitti dibadha ijji xiyyaa Mushurraadhaa dhiisi warri naan jettanu isiin na dhiifti am mushurraa yoo taate. Dhiisi bakka mushurraa erga taate. Warri Oromoon kun garaa laafa argitanii mushurraa hin adabinnaan jettani argitanii. Ayyee mushurraadhaa dhiisuudhuma qabna galatoomaa Oromoo. Isin kun bar ummata ajaa'ibaati. Mushurraa hin adabinnaan jettanii yaada na jajjeerteeftan. Ati koolgeettiin fuula na balleessu haati rabbii isheetiin. Ay wallahi ፍቅር ከጅማ ትለያለሽ የኔ ንግስት hundi keessanuu galatooma. Murtii guutoo barigaa mushurraa yeroo tokko tokko irraa harkarra qabda yoo siin achi diddee nu adabdee na qabaa na gadhiisaa itti iyyuu adabamti bar. Ammaaf garuu mushurraadha. Reef tiiktookiitti deebitee qabsootti makamaa jirti garaa laaf naafama. ስሚ እንዴት ነው አሁን እኛ ምን እንትን double እንሆን እንዴ? መኬ ደስ ይላል ወላ ittiin waamaa please warree singilummaan akka maal akka ta'e እንግባበት እንደ ደፍሬ Qiyamaanis dhiyaataa jirti waan ta'eef qiyaamaan single irratti buuti beetee warra double kanatti. Anu amma post godheen jira dhugaa rabbii shamarri heeruma barbaaddanuu of qopheessaa. Maki firan qabdu bakka ana asaazan dhugaa rabbii na gaddisiif. Ulfa dhiisi jedhaniini. Ulfa dhiisi jedhanii. ወይኔ ሚስተር ኢራን ወይኔ ሚስተር fageessan. Thank you so much. Thank you so much. Hannu. Jagnitti Hawwiyyee, thank you so ፍቅር much. ከጅማ ያ ሀቢብቲ ያ ሀቢብቲ። Maali adabbiin kee, Hawwiyyee? Thank you, Hannu, thank you Yes! so much. አንቺ ትለያለሽ jagnitti. Hayyee. Adabbii tokkoffaan kaateetiyyuu amma kana booda taphni tokko tokkoon best of three wanti jedhamu hin jiru. Qoy, adabbii sii kenneen kaa. Adabbii tokkoffaan maal goota? Family kee awwaalta tokkoffaa jilbeenfattee, faamiliin Abdussee leencota. Faamiliin mana kanaa hundi humna hin qabdanuu jettee gizee 20 harka kennatte. Irratti jijjiirta. Abdusi, adabamuun kee afaan qabu wara. Adabbii sadaffaan immoo wasaakaa keessa galtee daqiiqaa 5 fayyaa wasaakaa keessa teesse. Adabbii filtera wasaakaa keessa. Jijjiiri, isaaniin jaaladhu, isaaniin adabamu jijjiiri. Adabbii wasaakaa keessa galta. Jijjiiri, isaaniin adabamu. Ati seenu wasa keessa, wasa keessa seenu. Okay, adabbii sadaffaan kursii irra taa'aa jirtu baadhadhu dhaabbadhu daqiiqaa 3. Waay guudee fadhaa. Kai, dhaabbadhu yookiin burcuqootti bishaan fidi, mataa kan kee irratti wal jijjiiri. Alqayyirim alqayyirim. Filadhu. Aawun eenyu bara akkamitti kursii guddoo? Baadhadhu, yoo fira kan keetiin fira hin qabdu taanaan fira hin qabu hedhiitii miliqi. Fira qabda taanaan baadhadhu. Anis yoon adabame kunoo kursiin baadhadha mataatti. Waan itti na adabden fudha. Zama daalbaa. Baadhu. 25 akkana godha, 25 gizeen godhe baree. Mataa kee irratti Baree bara yaansi qanna siree qannasi yookiin jijjiiri. Gizee Baree. 25 siin jedhee 24 sii godheera, iyyee tokko irraa hir'ise. Wayii, qoy qoy. Kai, fidi bishaan. Kai, kai, fudhu kot. Qoy, silkii qabeen deemaa kofoo uffadhee waan hin jiru. Ana bar ፍቅር ከጅማ ፍራት ያ ሀቢቦቼ ibs Allah ijoollee isin leencota bar intu malikiin wallah intu malik follow naa tolchan. ፍቅር ከጅማ follow godhaanii. Yoommoo kan sadaffaa barbaadde koolgeettii fidiitii fuula kana akka nama kireemii dibatu koolgeettiidhaan fuula of balleessi. Inde bilbila fudhattee eessa lixxe intallee? Eessa lixasa? Abduu seetara gaaggeeme. Amma ati koolgeettiidhaan fuula of balleessuu fi wayyuu? Lakki, naan wayyu. Wallaahi galatoomaa. Galatoomaa jedhaanii mee giiftaroota asii abaaboo tokko illee naa kennan, warra tap tap godhan. Hundi keessan galatoomaa. Rabbiin isin haa kabaju. Leencota koo. Allah Allah yiddiikumul aafiya. Jecha isiniif hin qabu rabbi. ፍቅር ከጅማት ትለያለሽ የኔ ጀግና. Bara dur namni amma fakkeenyaaf mana keessa bar mana keessatti namni hundi diddiimaa ta'e tokko maybe magaala ta'uu danda'a, ni beektaa? Amma sa'a ammaa kana keessatti yoo magaala ta'e bar ilmoon nama biraati jedhamaa bar. Mataa luuncannaan gale Baangaalitti. Namni mataa luunca si jabir Oromoon eessa jirti? Mataa luuncaa. Oromoon mataa luuncaa hin jirtu. Mataa luuncannaan Baangaal. Anoo. Anoo. Indi rifeensa kiyya luuncaadha kaa'ee fooxaan narraan teessumi osoo beektu akkamitti akka deetteen qoonjoo. Fooxaan kasirra hin teenyeef gabaabbinnaaf malee luuncinaafi. Anchi warra addaa kana rifeensa. Ara bismillaahi, fooblaan na jeesse. Wallaahi uummata, rifeensi kiyya dheeraadha, shiqaariitii sana dhageena. Rifeensa walumaa murreemi, wal mari'annee murreemi haadha. Haadha faatee fi makii rabbi beekee mataa ishee gurra bira gad dabarsuu dhabeele tokko. Rifeensa feenee murannee, rifeensi keenya waan gabaabaa ta'e fuudhaan sanan teenye hin jenne. ወይ ፋጦሽ፣ ታስቂያለሽ እኮ የኔ ቆንጆ። Rakkannee bira, wallaahi billaahi.